Hey guys, jirtu hordoftoota fi daawwattoota maatii kootii nageenya keessan bakka jirtanitti isiniif haa baay'eetu jecha. Wuddochee ji'a tokkoffaa akkababiidha natti fakkaate maskaramii jechuudha. Makiinaa seeneen ture osuma deemu akkuma namni kamiyyuu safaariin kamiyyuu deemuudha kanan deemee akka tasaa ta'ee shaanxaa sadii takkaa fi PC harkaa qabaan. Haadha koo biraa dhufaan jira. Gaafa haadha kee biraa dhuftu waan baay'ee qabattee dhufta. Haati kee waan baay'ee si guduunfiti jechaadha. Kan nyaattus ta'uu danda'a, uffanni kee illee bira jiraachuu danda'a jechuudha. Kaza makiinatti yoo seene cinaa kiyya kunoo kara bitaa kanaani namicha guddaa tokko taa'een ture. Namicha guddaa gaafa isiniin jedhu dargaggeessa miti walumaa galatti jechuudha. Biyaansi nama waggaa 45 yookiin 50 waan akkanaati. Yoo xiqqaate waggaa 45 gadi hin ta'u namichi kun jechaadha. Bukkee koo kara bitaa kanaan na taa'ee ture. Sana booddee boorsaanis na hacuuceera, boorsota harkaa qaba. Indaganaa mootiyyuu piisiin tullee na hacuucitee jirti. Boorsaa itti kennadhee akka na cannaqe ilaalee yookiin na cinqe ilaalee narraa fuudhe boorsaa tokko. Boorsattiiti gaayis akkam godhe maaluma aqqafee isinitti agarsiisume. Boorsaa koo kana laalka akkam godhe akka inni aqqafu beektanii? Wallahi laazim mee carqima kana aqqafee isin agarsiisu baay'ee kun shurraabii koo kanan godhadhuudha yookaan nan aqqafee isin agarsiisa. Laal akkatti aqqafa namichoon kun gaayis akkatti hammata jedhise uffata bar boorsaa uffata boorsicha uffata qabu akkatti hammata baqa garaan isaa laal dubartii ji'a 9 wallahi isa maqaa balleessuuf osoo hin taane waanuma sirriiti dubartii ji'a 9 keessa ulfa jirtu fakkaata jechuudha. Garaan isaa hammas dheerata garaa isaa kanarra akkas godheeti kan inni hammatee deemuun boorsaa kiyya jechuudha. Kaza intinna wadeet naaw naamin jedhee keessa koo wanni baay'ee wayina deddeemaan ture. Akkasuma boorsatti kiyya na aqqafee na deemaani unet osoo ijuma keessaniin argitan aggaxaami ta'e ani viidiyoo waraabeen jiru jechuudha. Osoo viidiyoo waraabee na amantan akkatti oduu an odeessu na amanuu hin dandeessan jecha. Laaliin aqqafoon namichoon kun jechuudha. Laal akka nama daa'imman dhabaan itti bahee wayii daa'ima argatee hin beekne akkatti boorsaa koo qabeetiin aqqafee akkana deeman boorsaa. Dubbimaan kun garam deemuu heddi jedheetumaan nama callisee amma dhiyaadhee ani biraa bu'uu barbaadee jira waan ta'eef iyyuu xinnoo ishee achoo katamaa seeneetiin hin jedhu nan bu'aa jedhee yaadeen tureera. Mee lakkoofsa keessan naan jedhe mee akkamitti keessan naan jedhaan mucattii xinnoo tanaan namichi waggaa 40 meeqa 45 gadi ta'u an tilmaama kun umrii isaa waan inni natti himate tokko iyyuu qabu jechuudha. Garaan isaa hammam gad namicha guddaa mulu jechuudha. Lakkoofsa keessan naan jedhe maal keessan naan jedha namichoon badii xeenaan hin dalagu jedheetumaan inuma cadhise. Sana booddee lakkoofsatti narraa qabatte. Maaliif barbaade laata? Maybe maaliif nama itti fakkaadhinna anamma yaadni koo yookiin naannawa keenya nama zarii wayii qabaatee waan gaafachuu ani intalee baluuti jedhee itti himee jira waan ta'eef iyyuu maybe waan akkasii na gaafachuu barbaadinna laata? Moo nama itti fakkaadhinna laata jedhee lakkoofsa hima kenneeti gaafa namni guddaan tokko lakkoofsa keessiin jedhee ijoollee ta'eetiin hin dhoorkachuu hin dandeessu waan ta'eef ittuma kennita. Lakkoofsichaan kenneefi naa bilbila galgala galee waan jedhe galtanii naan jedha. Galtanii ka jedhamu naannoo keenyatti gaafa nama guddaa taate kabajni siif godhama. Isin akkas taatanii akkas gootanii jedhama malee mucaa xinnaa akkaanaatiif galtanii jedhamee yaamamu. Galtanii naan jedhee galeen jira jedheen. Ammas naa bilbile. Xinnoo jedhee galgalas deebisee bilbile. Naguma bilbiltanii ree jedheen. Naguma bilbilee iraata ka nyaattee gaansi gaafachuun dawwale naan jedhe. Gana dubbattiin garam deemaas. Ammallee bari'eetiin hin jedhe. Bari'eellee yoo jedhullee hirribaa kaatee jedhee naa dawwale. Hin kaane xinnoon tura boqonnaa qaba waan ta'eef iyyuu hin tura amman kaane jedheen bilbila akka tasaa ta'eeti ani saayilantii godhaa yeroo baay'ee. Guyyaa sana saayilantii godheen jiru argeera. Amma xinnoo ishii tureetiin naannawa sa'aatii 4 yoo ta'ellee qursii nyaattee jedhee naa dawwale. Wallahi lazima allahi misikiree na. Nama na amanuu baattan dhiisaa yoo amantan mootii yoo amana. Qursii nyaattee jedhee naa bilbile. Nyaadheen jira jedheen. Deddeebisee naa dawwala namichoon kun waanatti hin dubbatu. Deddeebisee naa dawwala waanatti hin dubbatu. Macarrashaa isaa lakka nama guddaa gana ga'u abbaa maatii akkanaa niitiin isaallee waan hin shakkineef haadhuma manaa faa bira taa'ee naa dawwala. Ndoo ani yoo haadha manaa bira taa'ee naa dawwalu iyyuu hin shakkine waan biraatu yaanne.
Macarrashaa isaarra maannaan hin jedhu seetanii heeruma kanaaf yaaddu naan jedhe yaa'uuna turas. Laal si fuudhanaan jedhee arraba ol guuttateen achi dubbachuu dadhabee heeruma kanaaf yaaddu naan jedhe. Ay ammatti pirogiraaman qabu dhuma isaa irra waan hin hafnedha. Namni kamiyyuu numa barbaada waan hin hafne ammatti pirogiraaman qabu jedheeni bakka dubbatti majalaa gabaabseetiin hin jedhe. Gaariidha ama laal akka waxxaati afaan ol baafatee si barbaada akkas ta'a asiin bu'e godda ba'e qulqullati bu'e jechuun itti toluu dhabeennaan waan akkasii kana yaaddu minaaminaan jedhe. Ay ifama iqirtaa waan akkasii yaadan qabu. Pirogiraama mataa kootii qaba waan ta'eef alaama mataa kootii sana yoon xumure yaaduun koo lafu meebii gara fuulduraatti nan jedheeni. Guys nama guddaa xiqqaa mee niitii mana kaayee haadha ijoollee mana kaayee daa'imman mana kaayee mee maal godhe ijoollee waxaxee akkanaarra wannummaan inni ijoollee waxaxee akkanaa laaluuf maal gochuuf niitii na lammeessuu barbaade lama isan bulchini waa'ini abboo ammaayyuun bulini nama niitii lammaffaa fidu rabbi lama isan bulchini daaraa isa haa godhu yaa'uuna abbaan aarte aare daaraa isa haa godhu faayidaa maalii qaba yoo barbaade natti haa aaru ka aareetiin hin jedhe. Anuma mee akkanumatti yoo ana ilaaleetiin hin jedhu ani mucayyoo waxaxeen tun niitii lammaffaatti nama toltu guys. Mee maal godha ijoollee xixinnoo akkanaa wajjin haasa'e hin saalfatu inni abbaa namaatii miti abbaa ijoolleetii miti. Akkasitti natti naasa'ee isa qofa miti isa ani waan seena'ee keessaa jechuudha. Wallaahi ammaayyuu kabaja godhee fi haasa'an amma maqaa isaan kaasne namicha kana akkana ta'eetiin hin jedhee dubbachaara malee maqaa isaan kaasne. Guyyaa sana rabbi isa sattaruudhaaf an viidiyoo qabadhee deemaan jiru jechuudha. Osoo viidiyoo ka waraabu taateeti yaa'uunat akkasuma gadi siniidhis maaliif kabiraa baalaati daariin haadha manaa isaa mana kaayee isiin daa'imman isaa wajjin konfii nyaatu afarii nyaattee kaan dhiixee kaan miiccitee kushiinaa seentee kushiinaa baatee mana deebiteetiin isiin biyyee nyaataa oolti inni deemee durba waxaxee ilaalaa ooleetiin hin gala jechuudha. Baalagee akkasiisaniif akka fakkeenya ta'a akka misaalee ta'u silaa footoo isaa wajjin fideetiin isinii laxxafa. Guyyaa sana mootiyyuu viidiyoo harkaan qabu pirogiraama viidiyoo raabuutiin illee hin baanillee meeshaalee waan baay'ee na cinqu harkaa waan qabuufiyyuu natti hin tamachaan walumaa galatti natti hin tolle jechuudha. Waan akkana guys yookaan isin qunnamu taate shamarran keenya dhugaa rabbi footoo isaa wajjin fuudha laxxafaa ol baasa maal isaa dhoysaniitiin hin jedha baalageen isiin abbaa manaa kiyya jettee amantee abbaa ijoollee kootiiti jettee jireenya kooti jettee lubbuu kooti jetteeti kan ishiin qaamaa qalbii ishiitti kenniteetiin mana isaa keessa jiraata. Inni immoo ala bahee maannaan jedhe kan dhumarraa waan isin himuu nan dagadhe yeroon maskaramii keessa jedhe isinitti meera xinnoo ishee roobatu jiraayyuu ricciitii midhaanii jira ummata biraa achi siiqee sii dawwalaar wanni inni ummata biraa siisee naa dawwalchisiisu maali? Ummata biraa siiqee wanni addaa na haasa'u hin jiru ani likkii ufin agarsiisin abbaa koo maal barbaaddu maali rakkinni keessanii akkanuma sagaluma kee dhaga'uu fi sagaluma kee kana dhaga'uun fedha naan jedhe waan biraa natti hin dubbatu tokko akka isin hin jedhe yaada heerumaa hin qabdu naan jedhe hin qabu yaada akkasii jedhe sanbira kunneetti sagaluma kee dhaga'uuf hin dawwala galgalas dawwala ganamas dawwala sagaleen kee kun dansaadha naan jedhe ol baasee si jaalladha naan hin jedhu jechuudha addaan baasee dubbii jechuudha. Enna baalagee akkana kan dhokatte hattuu shulshulte haadha manaa isaa kabajamtu tarabbi kabajeetiin hin jedhe haadha ilmaan isaa mana cuqqaalte akka foyisoo hunda wannaatiin cuqqaalaniiti cuqqaalte mana gatteetiin hin badhee keessaa tanzalaazzaltummootiyyuu gudii isa godhuudha jechuudha. Wanni akkanaa isin qunnama taana wallaahi laazim an takkaan footoo isaanii laxxafeetiin intinaa isinii godha narratti erga yookiin immootiyyuu ofii keessaniifiyyuu laxxafaa irratti haasaya. Maal abbaa isaa konfii haa nyaatu yaa'uunat ani isarra darbee haadha manaa isaa santuu na gaddisiisa. Ana namichi kun nama guddaadha gafaa nama godhe osoo nama waxxaatii akkasii yookiin waxxaatii dargaggeessa waggaa 20 wayii minaamin ta'ee haadha manaa isaa mana kaayee waan akkasii ka dalagu taate ani bilbila haadha manaa isaa barbaadee bakka barbaadeen barbaade bakka tokko yaame maalitti goddoltee dhiirsi kee lafa mara situ niitii lammaffaan irratti fidi jedhee immoo ofuma isaatii lafa maramoo rakkoommaan isaa maali jedhee yaa'uunat gaafadha malee machee zaareem nage ani gajjedhee hattuu ta'een jiraadhu dhugaa rabbi hattuu ta'ee hattuu ganzaba caalii hattu caalii ganzaba hattu caalaa hattuu dhiirsa nama hattu hattuu niitii nama hattu osoo
ruuliin yookiin qaanuuniin biyya ambaa fakkeenya qaanuuna akka Saudi Arabiyaa wanni akkasii sun jiraate kottee isaa irraa muraniiti. Kottee isaa gixximmi godhanii irraa muruudha. Hattuu akkanaa kana jechuudha. Yaa'unati sarara darbii ana haadha manaa isaatti na gaddisiiseet niin jedhe. Maannaan jedhe haati manaa kiyya nama gaariidha. Hin dubbattu yoo nama wajjin haasa'u yoo maalota maal haasofta silaa hoo wanni itti haasoftu maali kana booddee maaltu siyaaf wanni haasoftu maali macarrashaa irra wallollee akkaataan itti wallollee natti amacha'uu dide huneetaan maal godhaa gatii tokko malee ani yeroo koo qisaasessee saantiba koo qisaasessee waa'ee saantibaa dhiisiyuush saantiba hin qabaayyuu haa jennu gizima koo daqiiqaa tokko daqiiqaa 5 maaliif qisaasessa anarratti mee sagalee koo irraa maal fayyada ani maal isarraa fayyada hin hojjetu hin xaaru yoo hojiin na salacha'ee quufeeraa ganzabni nagaya jedhe hin rafu irribni koo ganzabaan hin bitamu waan biroo uffanni qusaaqusina adda addaa ganzabaan bitamuu danda'a boqonnaan godhu sammuu isaati haga durba gandaa waxaxee wajjin maraachaa oolu. Kaza macarrashaa irratti ati amma guddina keessaa baatee irta nama guddaadha jedheetiniin uffata si qabaa ture si kabajaa ture kabaja sitti godhaa ture ani intala akkasiitii yoo miti amma kal'oo keessirraa mulquuti taa'e jedhee namichoo bilookii ofirraa godhe gaayis waan akkanaati. Yaa'unat maqaa isaa nutti moo'etan ganda isaatiin maqaa isaa eenyu akka jedhamu abbaa eenyu akka jedhamu qabee isinii dhufa. Kana komentii irra naa barreessa yoo isin barbaachiseetiin hin jedhe eessa akka inni bahe eenyu akka ta'e indagana abbaa eenyu akka ta'e hunda isaa qabee isinii fida even suuraa isaa ayyoo osoo kan barbaadu taateeti argachuu nan danda'a jechuudha. Biyya isaa waan beekuuf ganda isaa waan beekuuf abbaa ebaluu yoo jedhan jechuudha. Innaa salaabii akkanaa kanneen awwaarraduudha. Indagana mootu yu shamarran illee anaaf jedhee tidaarii isaa hiikee ijoollee isaa battanneessi menxasariyoo godhee ka haasoftu atillee dhaabita intala maal indoo tidaarii isaa battanneessuu miti tidaarii isaa diiguu miti osoo ati fe'amteeyyuu bishaanuu sin obaasu kijibin gizeedhaaf malee warri tidaarii namaa irratti anxalaaxalamtan akka boofa burcuqqoo faarmaasii gubbaa anxalaaxalamu dhaaba intalas ta'a dhiiras ta'a jechuudha badheetti. Bayyaa laga gamaatti ofirraa qaba. Laal akkisiin itti anxalaaxalam. Keessattuu shamarran suusiin isaanii maali beektani? Namuma niitii qabu kana hatu. Hanna nama niitii qabu irraa maraacha baqqa. Inni illee ka isiin qabatte asiin mucuceessitee hidhiishi ija ishii maali gootu waan san laala. Yoo galgala akkasii dhufte ganama yoo gadhiqattu ishiin nama biroo taate jechuudha. Inni illee tanuma laali haadha isaa bareedduu kabajamtuu tan haadha ijoollee isaa tarabbi kabaji kana badhe achi gate. Isii dawwal hello baby nafakshin akkasidha kunu qoroqondaan anna tidaarii namaa irratti warra fixxeettanii baatan warri akka ibaabii faarmaasiititti burcuqqootti marameetti namarratti maramtan dhaabaanurraabo maramtoota wayii bofa ta'a isin akka bofa burcuqqootti maramuutti namatti maramuuf deemtan bakka tidaarii nama intalas ta'e dhiiras ta'e waan akkasii dhaabi waan akkasiiti yoo namni siddeema ta'e karaa sirrii ta'e sooshaal miidiyaan ka tole ol baasi footoo isaa maqaa isaa lakkoofsa bilbila isaa wajjin ol baasi gazza raggafi haa salphatu bakka ambi itti haa kolfu gooddanyaan itti haa kolfu ijoolleen isaa haa jibbitu maaliif waan badaa inni haadha isaa irra dalagu namni jaalatu tokko hin jiru. Haadha isaa goddaa ijoolleen isa jaalattu hin jiru maatiin isa jaalattu hin jiru baalagee akkana awwaarraduudha baqa awwaarrada maal hanga yoom uffata isa qabdan hanga yoom kabaja itti gootan salphata akkana kana kal'oo isaa irraa mulqa surree isaa irraa baasa mana abbaatu no ba'uunat maatii isaa mana kaa'ee daa'imman isaa garanaan bitaan isi iyyiti mirgaan isi iyyiti kaan dugdabbaatti kaan garabbaatti inni waxaxee intalaa jinjanaa deema jechuudha. Kanaafiyyuu hamma na aarse akkana isinitti hintinaa jedhee dhiifama isiniin jedha uddochiyee olmaa gaarii nagaarra oola baay'ee sin jaalladha.